Jayyi jaalala keetii onnee koo na diree onnee koo tarsaasee bakka lamatti hiree teessoo taasifatee sombaaf onnee gidduu gaafa akka kan isaa suutuma na idduu keessi koo madaa'ee qaamni koo laallatee garaan koo didee suma na jaallatee garuu fooqiif konkolaataa wal cinaa tarreessee siin hin sossobu tasuma waan hin jirre barreesse isa hin qabne hin qaba jedhee lakkiin dhobu kijibaa karaan subaan darban galuun nama dhiba dhuguma lafarra jiru siif hima addeessee guyyaan halkan hin jedhu halkan guyyaa fakkeessee abjuu kijibaatiin hin jirree siin bitu siif kenneera fudhu waan humna koon gitu siif kenneera fudhu waan humna koon gitu. Asiif achi oliif gadi bitaaf mirgas ilaalee ergan si jaaladhe hundaan si madaalee onnee koo keessatti man'ee siif ijaaree siin gammachiisuuf ofii kootti daaree ganamaa galgala waa'ee kee kan yaadu filannoo koos si malee hin barbaadu. Garuu ati erga qalbii koo hattee onnee kan koo moote maaf jaalala dhugaa dubbii qoosaa goote. Har'a natu boo'ee borsitu booya takkii jaalala dhugaatiin natti hin boonin lakkii. Har'a natu boo'ee borsitu booya takkii jaalala dhugaatiin natti hin boonin lakkii. Yaadaan naanna'ee asii fachi dhiyaa barii gaddan haguuggame nan boo'a gaafa garii gaaf gammadee faaru koo fimmisiisa gaaf dubbee maradhee kollachiisa yaadaan boo'aa oolaa dhuffadhee gungumaa boqatee hin beeku keessi koo gonkumaa amma naaf hoogameera obsi kollee dhumeera dandeessu kootu laalee rakkoo koo furuu yaalee gaafan du'e boo'u maalee har'uma jira na awwaalee har'uma jira na awwaalee. Bagan si jaalladhe si jaallachuu qaba ergan si jaalladhe maalifan si dhaba ibsituu koo hangaatu akka biiftuu barii hangan si jaalladhu atis ni beekta tarii jaalala mi'ooftuu akka dhangaa dammaa baay'een si jaalladha sittan hima ammaa jaalala siif qabu kan hundayyuu caalu ati naaf tokkoffaadha homtuu sin madaalu qilleensa qulqulluu bu'uura nageenyaa furtuu onnee koo daawwitii jireenya. Furtuu onnee koo daawwitii jireenya.